रेडियो warra Wangeelaati. Reediyoon warra Wangeelaa tokkummaa waldooti Oromoo warra Wangeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko guyyaa Sanbadduraa dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:00tti dambalii gabaabaa kiiloo heerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti dhaggeeffattoota kibbaaf giddugaleessa Awurooppaatiif immoo akka lakkoofsa sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti galgala sa'aatii 21 hamma sa'aatii 21:00tti dambalii giddugaleessaa kiiloo heerzii 1,355 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa Wangeelaati. Kun reediyoo warra Wangeelaati. jedha faarfannaa haaraa kana ammareefuu kan gannu gadhiisan faarfataa Quufaa Miidhagsaa fi faarfataa Tasfaa Tamasgeen faarfannaa bareedaa kana gannu gadhiisaniif Waaqayyo Gooftaan machaa isaanii eebbisuu faarfannichatti hin deebinaa. Harka fuunee attam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo warra Wangeelaa. Reediyoon warra Wangeelaa har'as guyyaa Sanbadduraa kanaaf hin ta'a kan jette sagantaa ishee qabattee kunoo sa'aatii isheetti dhiyaatteetti. Akkuma hundumti keessan beektan yeroon ammaa kun saba keenya saba Oromoof yoomiyyuu caalaa yeroo rakkina guddaadha. Du'a reebichaaf hidhaan saba keenya irratti raawwatu yeroo kamiyyuu caalaa itti hammaate sabni keenya kaabaa kibbaa bahaa dhiyaatti rakkina guddaa keessa jira. Lammiiwwan keenya iddoo garagaraatti argaman maatiiwwan gaddarra ga'e saba keenya garmalee ajjeefamaa jiraniif karaa garagaraa yeroo isaanitti gadda isaanii agarsiisaa jiranidha. Waldootiin bakka jiranitti yeroo isaan waa'ee biyya keenyaa yoomiyyuu caalaa itti kadhatanidha. Tokkummaan waldootii Oromoo warra Wangeelaa Awurooppaa konfiraansii isaas 7ffaa biyya Jarman magaalaa Muunikitti ta'e irratti mata duree guddaa godhee dhimmanni konfiraansii irratti gaggeesses mata duree kadhannaa guddaa godhee kan inni irratti kadhataa tures waa'ee saba keenyaati. Har'a immoo reediyoon warra Wangeelaa yeroo kadhannaa addaa waa'ee biyya keenyaa waa'ee saba keenyaa yerootti kadhannu qabna. Isa fuuldura garuu torbee kan jalqabnee qo'annaa macaafa qulqulluu macaafa raajicha Daani'el irratti hundaa'e kan luba Mulgeetaa Giraanyeen nu dhiyaatu isinii dhiyeessina. Raajichi Daani'el faa biyya baqaa biyyatti kooluu galan biyya Baabiloon keessatti namoota attamii turani. Biyyi baqaa biyya hambaa yeroo hundumaa jireenyaaf biyya baay'ee mijatu miti. Mirgi namaa yeroo hundaa daangeffamaadha. Haa ta'u iyyuu malee haala rakkisaa akkasii keessatti attamitti eenyummaa isaanii amantii isaaniitiif waa'ee saba isaanii yaaduu attamitti fufallaata. Jireenyi Daani'el faa har'aa lammiiwwan keenyaaf keessumaa kan biyya hambaa keessa jirruuf hiika maalii qaba laata? Jireenya Daani'el faaf ergaanni dhaloota kanaaf qabu qo'annaa macaafa qulqulluu kutaa 2ffaan faarfannaa kanatti aansee isinii dhiyaata. Egaa jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya hanga xumura sagantaa keenyaatti immoo akka obsaan waliin turtan kan isin affeeru qopheessaa raadiyoo warra Wangeelaa ana Roobsa Makkooti.
Oljede ademe gadin gugufin nano kelalte nimbadin jedini Inisi ana abdi kai tasandemi o jabata malle jabata malle jabata malle jabata malle jabata malle Kalaina fu adun tolota pensinde bisu molchacheta Kalaina fu adun tolota pensinde bisu molchacheta Jab jab jabadu jab jab jabadu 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 Sawa ekef saba sindenen kasa Siti senan ke yogatina fu taita ke la luf pagoda dufu Jabata malle jabata malle jabata malle jabata malle Farfata abida kidut abdi gelola gododina Aku abotike kalenda gadu manno kembu fada tasasiladu Jab jab jabadu jab jab jabadu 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 Jabadu, jab jab jabadu, jab jab jabadu, jabadu jabadu. Inni lama faradran fakki kana jalatti eenyummaa maqaa namaa kennameen wal qabatu irratti attamitti deebii kennan laata isa dhulaalla. Akkuma sila dubbifanne mootiin Baabiloon ajajaan iddoo sana jiru ajajaan mana mootummaadhaa jechuudha. Jara kana maqaa isaanii kan itti gaddara argineera arfan isaaniitti iyyuu. Haa ta'u malee garuu lakkoofsa 11tti gadi buunee yeroo ilaallu immoo Daani'el faa maqaama isaanii isa biyyaa kaan sana akka isaan eeggataa riteen godhachaa akka isaan deeman argina. Maqichaan bifachaa akka isaan deeman argina. Maaliif maqaan namaa isattiin jalqaba eenyummaan namaa beekamudha waan ta'eef. Maqaan isaanii sun itti gaddaramuun sabicha keessa lixanii sabichuma ta'aniiru maqaan isaanii itti gaddaramuun sabicha keessatti hammatamaniiru assimileetir ta'aniiru jedhamee kan fudhatamneef maqaan isaanii sun akka eegamuuf barbaadan lakkoofsa 11 gadi buutanii dubbifattan jarri kun maqichi isaan irratti ammayyuu akka nafee jirutti argina. Isa kana calaqqisiisa beektonnis kutaa kana irratti yeroo barreessan maqaa isaanii sana gaddaramuuf hin barbaanne waan ta'eef ammayyuu gadi bu'ee lakkoofsa kana irratti Daani'el faan maqaan isaanii Haananiyaa faa jedhamee Mishaa'el faa Azaariyaa faa jedhamee akka inni beekamutti lafa kaa'u. Walumaa galatti jarri kun Yihuudoota warra saba yookaan dhuunfaa Waaqayyoo jedhamanidha. Kun immoo eenyummaa isaanii isa guddaadha. Eenyummaa kana irratti kompromaayiz gochuun barbaanne. Nyaataaf dhugaatii dhiisan miti. Garuu isa jireenya isaanii akka seera dur itti jiraataa turan sanatti Waaqayyoorraa adda isaaniin gooneessa isaaniin fageessine sana keessaa filataniitu keessaa selekti godhataniitu fiilter godhataniitu itti gargaaramuu jalqabani.
Maqaa isaanis isuma ittiin biyyatti beekaman sanaan amma saba isaanii isa biyya ormaatti booji'amee jiru kana gidduutti beekamuu filatan. Qophii mootummaan biyyichaa isaaniif qopheesse immoo lakki ati eenyummaa keenya nu gansiisuu barbaadaa jirta jedhanii gara booddeetti hin luuccofne yookaan hin harkifanne inumatti lixan jedha. Hinuma qophaa'ani. Namoonni kun yookaan immoo Daani'el faa fi hiriyoonni isaa sadan eenyummaa ofii isaanii isa Yihuudoota jedhamanii fi eenyummaa amantii isaanii qabatanii biyya ormaa jireenya jiraatan keessatti qophii barbaachisaa sana godhani. Akka gaaffiitti nuuf mataa keenya keessatti kanan dhiisuu barbaadu iddoo kanarratti har'a biyya jiru keessatti Yurooppii keessaa biyya garaagaraatii dhufne waan nu gargaaru fakkaatanii eenyummaa keenya isa akka sabaattis qabnu yookaan immoo isa akka amantiittis of harkaa qabnu kan miidhuu danda'an yoo nutti dhufan attamittiin deebii kenninee fi bira darbuu dandeenya. Nyaataaf dhugaatii duwwaa miti. Waan baay'een jiraachuu danda'a. Gara booddeettis ni dhufa. Nyaataaf dhugaatii keessas jira. Tarii attamitti deebii kennaaf isa kana. Akkuma sabichii fi uummatichi itti jiraatutti jiraannee akkuma isaanii taaneetu eenyummaa keenya sabummaatiin qabnus gataa. Eenyummaa keenya amantiitiin qabnus gataa. Sabichuma taanee jiraanna moo lakki eenyummaan sila biyyatti arganne sun amantiitiinis ta'ee sabummaatiinis ta'ee biyya ormaa jiraanii is important still important jennee sammuu keenya keessatti qabannee adeemna. Waan nyaataaf dhugaatii yoo ilaalle Wangeela Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 10 irrattis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wanti afaan namaa lixu xuraa'aa nama hin godhuu jedhe. Namoonni baay'een kana ilaalanis kana fudhatanis akkuma barbaadan keessatti of kuffisu. Tarii isa kanaaf attamitti hubannaatiin jireenya keenya keessatti hiika kenninaaf. Hunduma isaa akkuma Daani'el faa didanitti keessaa select goonamoo lakkiinuu dhiyaate hojii aksesiinsaa jiroo qabeenyi isaa soo jiroo jennee mati akka barbaanne jiraachuutiin of dhabsiisaa deemna. Inni kun baay'ee importantiidha jireenya keenya keessatti. Qabxii inni lammaffaan jireenya Daani'el faa keessatti arginu biyya mootummaa ormaa keessatti saba ormaa keessatti eenyummaa isaanii gaabbifa kanaan eeggataa deebis kennaa dhufaniiru. Inni itti aanu inni lammaffaa qophaa'ummaa isaanii waggaa 3 qophaa'aniiru hojiirra dhaabachuudha. Waa'ee hojiirra dhaabachuu isaanii ilaalla. Yeroo jarri kun waaqayyoof amanamanii yookaan amanamummaa guutuudhaan waaqayyoof jiraatanitti qophii akka foonitti isaan barbaachisus beekumsa isaan barbaachisus mootummaa sanarraatii argataa adeemanitti waaqayyoommoo ogummaa dhokataa keessa isaaniitti guddisaa adeeme. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Beekumsa dhokataa kan barbaadamuuf kan qoricha ta'u keessa isaaniitti guddisaa adeeme. Lakkoofsa boqonnaa 1 lakkoofsa 17 hamma 21tti isa kana argachuu dandeenya. Ogummaa addaa kan biyyichaaf mana mootummaatiif saba isaatiif warra biyyicha keessatti roolii garaagaraa taphatan hundumaatiif bu'aa ta'uu danda'u waaqayyo kan isaan keessa kaa'ee argina. Hojiitti ramadamuu fuuldura mootichatti kan dhiyaatan keessaa Daani'elii fi hiriyoota isaatu caalee argame yommuu mootichi namoota hojiirra dhaabu barbaade kan nama dhibu. Maaliif qophaa'ummaa sirriitti qophaa'anii sila ogummaan waaqayyoo keessa isaanii kaa'ee jira. Ammas immoo eenyummaa isaanii eeggatanii kan biraan immoo ulfina waaqayyoo sila waaqayyoo isaan keessa kaa'e sana iddootti eeganii waaqayyo akka isaan barbaadaman taasiseeti. Hiriyoota Daani'el sadanii fi Daani'eltu caalee argame namoota hojiidhaaf mootiin barbaade sana keessaati hojiitti ramadamuudhaafi jedha. Kutaan macaafa raajii kanaadha. Namni biyya ormaa tokko keessa yeroo jiraatu wanti barbaachisaan yookaan immoo wanti dhimma baasan keessaati. Inni tokko dandeettii namni sun qabu barbaachisaadha. Kenna namni sun qabu barbaachisaadha. Beekumsi namni sun qabu barbaachisaadha. Barbaachisummaa isaanii taansee immoo isaan kun fudhatama qabaachuun barbaachisaadha. Al tokko tokkotuma dandeettis qabanii, ogummaas qabanii, beekumsas qabanii nama harkaa fudhatamuu yeroo inni jiru mi'a nama harkatti gatii dhabe yeroo inni ta'u jira. Waaqayyoon yoo kadhatan immoo akkuma Daani'el faa fi hiriyoota isaatii immoo waaqayyoof amanamanii immoo yeroo jiraatan immoo waaqayyo akka inni nama harkaa barbaadamuuf akka inni fudhatamuuf simatamuuf immoo yeroo inni balbalaban immoo hin dhufa. Uummaticha keessatti immoo integreet gochuun qophii barbaachisus ogummaadhaan qophaa'uun barbaachisaadha. Al tokko tokko beekumsa qabaa, dandeettiin qabaa jennes isa kaan keessaa immoo of fageessine as yoo lixe kun kanatti fidaa, as yoo lixe kun cubbuu akkasiinatti fidaa, as yoo lixe kun rakkina akkasiinatti fidaa jennee immoo sodaachuutu hin ta'in. Silayyuu ogummaan waaqayyoo keessa kaa'ee jira waan ta'eef ogummaa sana qabanneetu akkuma Daani'el faa haala iddoo isaa rakkisaadha. Jireenya Daani'el faa yoo ilaalle biyya warra waaqa tolfamaa waaqessanitti booji'aman haa ta'u malee garuu integreet godhaniiru sirriitti Daani'el faan.
assimilate garuu goone. Integrate godhaniitu ogummaan isaanii sun yookaan ni beekamu. Dandeettiin isaanii sun kennaan isaan akka jiru akka isaan keessaa beekamu taasifame. Yommuu beekamu immoo akka inni barbaadamu akka inni simatamuuf haalatu mijateef. Al tokko nan danda'a nan beeka jennee ma beekumsa keenyas dandeettii keenyas ibsaama gumbii jalaa goone integrating goone yoo ta'e waan nu barbaachisu qophee nu barbaachisu tilliin yoo ta'e hin miidhamna. Namoota keenya biyya ormaa keessa jiraataniif kun baay'ee barbaachisaadha ergaan akkasii kun. Namoota baay'eetu miidhame. Itti lixuu dadhabanii irraa fageessuutiin. Yoo itti lixan garuu ofiifis ta'e sabaafis ta'e hawaasa isaaniifis ta'e bu'aa guddaa buusuu namoota danda'antu miidhame. Kanaaf iddoo kanatti barumsi nuyi akka saba biyya ormaatti yookaan biyya ormaa keessa jiraatanitti argannu integreeshinii rakkina hin qabu. Assimileeshiniin garuu hubannaa barbaada. Ogummaa barbaada. Integrate gochuutiin immoo wanta nurka jiru sana beeksifnee mi'eessaa. Isachi keessa jiruuf barbaadamu sanas walii isaa baraa. Isa barbaadamuuf immoo kanan qaba qoricha jenneetti lixaa deemuu dandeenya. Daaniil Faarraa kana barannaa jechuudha akka saba biyya ormaa jirutti. Gaaffii tarii akka saba Oromootti biyya ormaa kana yeroo jiraannu haala biyyichaa keessatti hojiirra dhaabachuu fudhatama argachaa adeemu keessas gara seegaa ta'utti iddoo garaagaraattis immoo deemuun jira. Yommuu sana immoo tarii integrate gochuurra darbee haalli assimilate akka godhaniif dhiibbaa namarraan gahu nama baay'ee encourage nama godhu jiraachuu malata. Iddoo kanatti tarii linnee assimilate gochuu hin dandeenya sabummaa keenya hin dandeenya dhiisu. Mucaa tokkotu gaaf tokko iddoo tokkotti dubbadheeraan si'a. Namoonni baay'een biyya kanatti doochee jedhu gaafa warra Jarmaniitiin doochee ta'uu barbaadu jedhe ijoollonni baay'een ofiisaatii mucaadha mucaan suni garuu hin danda'an jedhe ofirraa dhiquu hin danda'an kaattam godhu jedhe. Mucaan kun ofiisaatii zeegaama Jarmaniiti jechuudha asumatti kan inni guddate waan ta'eef jechuudha xinnummaatii kaasee garuu ofirraa anamma Oromummaa koo ofirraa dhiquu hin danda'u hin danda'anii dhiigichumatu keessa isaatii adda ta'ee jira waan ta'eef jechuudha. Haala kamiiniyyuu sabicha keessatti iddoonis namaaf haa kennamu hojiinis namaaf haa kennamu maalis namaaf haa ta'u eenyummaan sila qabatan akka sabaattis eenyummaadha akka amantiittis eenyummaadha silatti amananii qabatanii deemaniiru taanaan haalli kamiyyuu nama harkatti hin geddaru yookaan nama harkatti irraa kasiisu. Haa ta'u malee garuu eenyummaa geetoo nama uumsisu yookaan immoo kan biraarraa nama fageessu immoo qabaatanii eenyummaa kootiin jedhanii immoo nan dhaadadhaa asuma kanan na gargaara yoo jedhan immoo biyya ormaa keessatti integrationiinis murteessaa waan ta'eef yoo sana gochuudhaa baatan miidhama akka hawaasummaattis akka amantiittis akka ikoonomiittis namatti fidu akka mooraalitti saayikoloojittis namatti fidu waan qabuuf sana keessatti immoo namni hubannaatiin deebii kennaa deemutu barbaachisaadha. Nulisin waka kenya Nugatin Nunbose Nulisin waka kenya Nugatin Nunbose Nulisin waka kenya Nugatin Nulisin waka kenya Kun reediyoo warra Ongeelaatii sagantaan keenyaa itti fufa. Meetir baandii 19 yookaan immoo kiiloo heerzii 15,515 irratti guyyaa sanbadduraa galgala sa'aatii 12 amma sa'aatii 12:00 kan isinii darbu tamsaasa kana YouTube irratti, SoundCloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa websaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Websaayitiin keenyaa maqaansaa www.uoece.org jedhama. Irraan isinii deebi'a. www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenyaa biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 51824 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra, laayikii nu tolcha, YouTube fi SoundCloud irras jirra, subscribe gochuudhaan
karaa isinitti tolu nu hordofuu dandeessu. Jaallatamtootaaf kabajamtootaa dhaggeeffattoota keenya akkuma sila simbissee kanattaan suuraan immoo yeroo kadhannaa addaa waa'ee saba keenyaaf waa'ee uummata keenyaaf yeroo kadhannaa addaa yerootti qabaannudha. Kadhannaadhaan kan nu tajaajilu obboleessa keenyaa hojjetaa wangeelaa Afoorq Taaffaseeti. Garuu waaqayyo sababa nu fureef isaaf waaqayyoon galateeffanna. Garuu akka kadhannoo salphaa tokkotti kadhannu gabaabsee kadhannee garuu maali dhugaa sabi kamiyyuu saba Oromoo caalaa qulqulluu taanaa miti. Immoo saba kam caalaa iyyuu cubbamoota taanaa. Garuu gaafa waaqayyoon gaafate. Ameen ameen. Nana mana. Yeroo nuyi fina waaqayyoo kanaaf diqamna inni faarfannu achi inni immoo solooluun irra jiru loolu. Kanaaf hin kadhanne waaqayyo. Biyya keenyatti keessummaa bulee darbu nama keenyatti orma cal jedhee darbu maaliif nutti taate maaloo waaqayyo nu yaadadhu. Fedi kenya sakana iya kenya dhaggeeffadhu nungatini nunni sini ararannu milladhu nunni sini ararannu milladhu biyya keenyatti famna jal jedhee darbu saba keenyatti orma jal jedhee darbu maaliif nutti taate maaloo waaqayyo nu yaadadhu fedhii keenya sakana iyya keenya dhaggeeffadhu nungatini nunni sini ararannu milladhu nungatini nunni sini ararannu milladhu. Kadhanna waaqayyo harka keenya gara waaqayyootti jechuun isa dhaga'u waaqayyo. Isa argu waaqayyoon isa deebii ta'u waaqayyoon Ermiyaas akkas jedhee kadhateedha sagaleen waaqayyoon ati saba keenyatti keessummaa bulee darbu maaliif taate waan waa agarsiisu waaqayyo dafee oh haleluuyaa waaqayyo dafee waan waa agarsiisu waaqayyoon kadhanna waaqayyoon ol fuudhaa harka keessan Bonye yo iyine waaqayyo kanaaf nutti hin gaddu eebbisee roomaa iyyuu nuun hin jedhu dhiiga obboloota keenyaa dhangala'aa lafeen isaanii caccabaa faarfattoota baay'ee keessa yoo na beektu lallaboota baay'ee na keessa beektu obboloota keenya haadhoo keenya isaan kamiinuu ta'anii garuu kanaaf waaqayyoon saba keenya yaadadhu nu ka'a barri mimmaan keenya cophee barri nuyi garmalee boonye no nuga waaqayyoon jennee keetu waaqayyoon kadhanna no siyaadi labita liba suda labati eleberrebe dula botana masada labatina kadhanna waaqayyoon waaqarratti lafarratti barabarana boof gooftummaan hundumtuu kan kennu waaqan ta'e kan si beeknu kan si yaadnu akka itti hojjetta jennee kan nuyi lallabnu kan nuyi himnu hundumaa sana gararraa kan taate yaa waaqayyo barri kan sin geeddarre yeroon kan sin geeddarre beekumsa hundumaa kan qabdu barabaraan kan jiraattu saba dadhabaa kanaaf immoo waaqa keenyaaf gooftaa keenya kan nuuf taate oh nu gidduutti fayyisuu keetiin nu gidduutti eebbisuu keetiin mul'attee waaqummaa kee nu agarsiisaa kan oolte yaa waaqayyo bara jiraannetti kan nu baatte hojii kee keessa mudaaf dogoggorre kan hin jirre maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bara baraan maqaan kee eebbifamu nu eebbifteetta nu furteetta nu hiikteetta gidiraa muddama keenya amma nu yaadattetta
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin waaqaaf lafarratti bara baraan maqaan kee haa eebbifamu. Amma immoo waan nu dhibeetu jira yaa Waaqayyo. Amma immoo waan garaan keenya gar tokkotti madaa'u. Maaltu ta'e jennee isa garaan keenya boo'u. Waaqayyo maal nu dhiisee isa jennee garaan keenya boo'u. Yaa Waaqayyo isa dhalataa ola deeman karaatti nu jalaa hafu. Isa haati mucaa ishee awwaaltu. Isa abbaan mucaa isaa awwaalu. Isa yaa Waaqayyo hinduunaaf hin jiraannaan daqiiqaa keessa jiran isa bikeenya hin beekne fuula kee irratti boonya. Ati akka jette gaaf tokko yaa Waaqayyo. Boo'icha nama deegaa iyya isa rakkatee nan dhaga'a. Hin argitaatu beekta sabi keenya rakkataa. Miidhama keenya beekta yaa Waaqayyo. Gadda keenya beekta yaa Waaqayyo. Caba saba keenya beekta yaa Waaqayyo. Ilaa nama dhiigirra dhangala'u dhiiga sana irraa haquun jirretu jira. Lafanni itti kufe kan namni nagarretu jira. Bara kana namni ulfina qaba. Kan keenya garuu bineensatu bakkeetti nyaataa ba'ee waggaa kana yaa Waaqayyo. Garaas gaaraasu yaa Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati waaqarraa nuuf ka'i yaa Waaqayyo. Qaaliin jedhin yaa Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin waa'ee Oromiyaaf qaaliin jedhin yaa Waaqayyo. Waa'ee saba Oromoof qaaliin jedhin yaa Waaqayyo. Nutu filee fudhate miti situ nuuf kenne sati nuuf laatte immoo jaalladha yaa Waaqayyo. Laficha situ nuuf kenne lafati nuuf laatte saba keenya ajjeesu yaa Waaqayyo. Albuudatti keessa jiru situ nuuf kenne beekaa keenya situ nuuf kenne hundinuu garuu hinaaffaa qaba yaa Waaqayyo. Akkitti gad jedhanii fudhatanii nyaatanii jiru ariisaa dhaban hundumaa yaa Waaqayyo. Cubbuu keenya ilaalte yoo ta'e kunoo fuula keenya jirra cubbuu keenya kan saba keenya sitti muudha. Ati isaa Nahimyaa dhaga'eedha cubbuu saba kootiin haadhiisee fuula keetti isa boo'e sanaaf. Iyyoosaafet yeewunni si kadhate isa dhaga'e sanaadhaati yaa Waaqayyo. Kunooti garboota kee kanatti ittiin jette ajjirra. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin lafa keenya nuu dhaqe. Saba keenya gidduu nuuf dhaqe ati. Maqaa Yesuus Kiristoosiin labsii du'aa kana saba keenya irraa kaase ati. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kaase ati. Ilaali atuun argita fuula kee dura jira. Wanti buqqisanii sitti agarsiisan qadaadanii si dhoosan maal turare hundi isaa fuula kee duratti ifaadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyo nu yaadadhu saba keenya yaa Waaqayyo. Barri kun bara keenya haa ta'u yaa Waaqayyo. Bara bilisummaa keenya haa ta'u yaa Waaqayyo. Bara wal jechuu saba keenya haa ta'u yaa Waaqayyo. Bara inni addunyaa jalaa dhokate sitti mul'ateeti waanjoo saba keenya irraa irraa cabsite haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyo harki kee haa diriiru. Maali assoon yaa labati yaa lobarra bayyada labatu laboota lamasita. Reedia kwasa dalabatu ani barraba ya dalabatu namasin. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Dhibba meeqatu jedhanii amma immoo 50 meeqatu nurraa dabalani. Kan madaa'e 500 ol madaama kan madaa'e jedhani. Hin argitaan ati kana yaa Waaqayyo. Namni kan nama fudhachuudhaaf namni nama jibbee ajjeesuudhaaf hin jiru yaa Waaqayyo. Dhugaa keenya falmanne. Dhugaa fi faradduu re'ate. Iyyoosaafet gaafa akkasiin jedhe kaatee faradde hin faraddure ati isaanitti hin faraddu Mo'aabota kana Amoonota kana warra tulluu si erganatti hin faraddure ati siin jedhe faradii yaa Waaqayyo. Noo nama tokko yoo ajjeesisi hin jennu nama tokko yoo hin jiraatin buddeen nyaatin hin jennu sabi keenya lafa laattee firra albuuda laattee firra nagaadhaan jiraatu dhalataan keenya guddatu sabni keenya gabiin nagaatti jiraatu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin barri kun baratitti nuuf taate haa ta'u. Guyyaa butiin akkatti nuuf laattu beenna. Guyyaa isaatiin butiin du'a saba keenyaaf baay'ata. Caba saba keenyaaf baay'ata. Diigama saba keenyaaf baay'ata. Godaansa saba keenyaaf baay'ata. Boo'icha keenyaaf baay'ata. Garaa warra si jaallatu hunduutu sitti gaddaa yaa Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati teessoo kennamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kallattii Oromiyaan jiru natti gadi bu'i. Mootummaa jallaa kana irraa dha'i yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoosiin murtii jallaa kana irraa kaasi yaa Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin irraa kaasi yaa Waaqayyo. Hin faraddaa hin argita. Akkatitti loltu namni sin gorsu yaa Waaqayyo. Akkatti yaadamu tokko namni qoree bira hin gabuudha. Amma sekendii kana waa diyamoo sadala batina waa hojjetaa waa tuttuqaa jirtaati. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan si kadhannu yoo akka itti si kadhanna akka dhiigi baay'een kan jaraayyuu dhangalaafne irraa nu kaasi yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoosiin irraa nu kaasi. Kan ammoo si kadhanna sinniif yaa Waaqayyo warra dadhabanii kufanii ofirra gad ta'anii
bishaan dhugan kan dhaban nama dhiiga isaan irratti dhaqulee kan dhaban lafa kufanitti namni isaan argu kan hin jirre wallaanfachuu kan dadhaban hin argita warra maatiin ijoolleen yaa waaqayyo namni guddaan du'ee yaa waaqayyo jajjabaachuu dadhabanii garmalee bo'an hin argita dhaaqanii saba keenya gidduu dhaaqanii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos dhaaqanii harka kee diriirsi lafa sanarratti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos harka kee diriirsi akka jedhaa sagaleen kee gaafa waaqayyo harka isaa mirgaa ol fuudhe diina biyyootu nyaate maadiyaa soodoloo bodiyaanoo masiida laba diina maaloo yaa waaqayyo al tokko yooti kaateen ga'a al tokko yooti dubbateen ga'a al tokko yaa waaqayyo raawwatee yooti jettee ga'a maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin saba keenya gidduu lixeeti saba keenya gidduu lixeeti ilaa rasaasa billaatti qophaa'e kana gidduu lixeeti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati waaqarraa nuuf ta'uu jaalala kennuufa sitti laani waa tokko waaqayyoon kadhannatti daballe waaqayyo waggaa 25 nu kennuun barbaadu Oromiyaa waggaa 17 nu kennuun barbaadu bara hundumaa kan keenya akka inni ta'u gochuu barbaadu garuu waa tokko isinitti hima anaaf isiniif ogummaa haa kennu warra geggeessaniif waaqayyo ogummaa haa kennu eega kadhannee waaqayyo nuu kenna garuu jabaate kan dhaabbatu mootummaa akkasinuuf haa kennu waaqayyo saba walii galee nu haa godhu waaqayyo geggeessitoota qajeeloo nuuf haa kennu waaqayyo geggeessitoota sabaaf yaadan biyyaaf yaadan waaqayyoon sodaatan nuuf haa kennu waaqayyo itti nuu darbe kanattis yaa waaqayyo yemmuu isa argannu immoo si waaqessu dhimni waldaa keessaa akka hin bannetti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin warra mana kee keessa jirruuf ogummaa nuu kenna geggeessitoota keenyaaf ogummaa kenni maqaa Yesuus Kiristoosiin ogummaa kenni geggeessitoota keenyaaf saba keenya gidduu jaalala buusi tokkummaa buusi maqaa Yesuus Kiristoosiin araara kee buusi ulfinni kee biyya keenya irratti saba keenya irratti haa mul'atu bara keenya hafee hundumaa ati eebbisu nu wajjin kee maqaa Kiristoos Yesuusiin. Arjuma jalloota ite kan gombisu kaasi iddoo aarsaa kee janna qulqulleessu abaaree gosuudhaaf jedhee kan qaqqabu akka gooftaa Yesuus aboof aangoo qabu akka Fiiniyaasii kan gara saaru eeffa ejjitoota kan waleerra tolu harralleen fakkaannaa yemmuu wajjin nyaannu guyyaan tokko jira garuu kan gargar foonnu Olis lum taasise sinaan jalaan wanta gaarii goone akka wareegamnu Sabasatif inafamaruma sakanyatu gurmoonu yaabate sakan guddanneef lukumusu godni galagalchu loltu diinota sarnu hiyyoomsu Fakana rasu mere sajira janna kayasu aduna batte kan kefatu galana dima kan gargar kutu wako tawar matif kan injilben fanne toma mana moti kan sasobne loltu janna gari kuta te garasa bekana kamuse nusu barbachisa
rakkina baate kan teessu gurguramu qomoo isheef kan boossu daaraan ishee bilisu malee bootu asteer maali baraa kanan kaatu nus nu barbaachisa jagni ija baasu haala booji'ame biin harka kan buusu bineensa bosona waamee kana boomu jaabaan akka Samsoon har'as sadi boomu eenyuun daree goone addaa Gooliyaadiin kan rukutu waa'ee saba isaatiif naaf amarummaa isaa kan nyaatu gurmuun yaabbaate isa kan guddanneef kubuusu gootni galagalchu loltuu diinotaa sarnu hiyyoomsu. Waan hundumaa osii harka maamnuun kaaftu jangna qaba kakka korroo mana keerraa kan deebisu amaaleekii kan jilbeenfachiisu kana akka Dibooraa kana danuu taatu dadhaabaa hirkifte wallaala gorsitu akka Musee Fara'oon warra jibban qabne tokkummaa kan qaban maanguddoota dabne eenyuun daree goone Gooliyaadiin kan rukutu waa'ee saba isaatiif naaf amarummaa isaa kan nyaatu gurmuun yaabbaate isa kan guddanneef kubuusu gootni galagalchu loltuu diinotaa sarnu hiyyoomsu. Sine mudamu mata anyate kan sosobamu diinota Israa'eliin kan gusatu arras baay'ee jira garuu mul'atu inni kaleessa qulqulloota kaanu beeni arareessa dhufe kan teessuma dhaabu saba gurguraate soobeetti firoome mootummaan Yihuudaa kanaan abaarame waaqayyoon leenkaasa mootii qajeelummaa dhiigaa qulqullootaaf lafti kun hin falma. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan yaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rwv@tevelingsvine13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa yookaanis karaa iimeeyila keenya raadiyoowarrawangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa waaqayyootiin tura.